Taali bint. Quraana Rabbiitiif hedduudha laffaate laffaatii tee tanaaf lubbuun too rakkatte ati tokko tahuu garaa koo na nyaate osoo akka rifeensa koo heddummaatte way osoo si deeyse harmee yeroo lama ustaaza koo kanaan maqaa isaa siif hima innis ustaaz Abdallaa Ibraahim jaama isa yaadeen ture ani hanga ammaa dhiifama naaf godhaa takkattiin marama dhiifama naaf godhaa takkattiin marama. Eegalle kunoo sin maramne nutis maashaallah Allahu akbar Allahu akbar. Tan naaf sirreessaa dubbiin heddummaatu barratti hin fe'ani. Isinit dheereessee asittin gabaabsa Dogongora kootis suutan naa sirreessaa Dubbiin heddummaatte farratti hin fe'anii Kana siin nu ga'e galanni kansaati Walaloo qopheessuu dandaheetii miti maqaan koo Maqaan kan kootilleen Araarsoo Gadaati Ganaaf na abdadhaa har'aaf asumatti Nagayaan naaf turaa hamma wal garrutti Nagayaan naaf turaa hamma wal garrutti. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Maasha Allah hedduu namatti toltanii Maasha Allah Araarso obboleessa keenya mucaa xiqqaa qaxalee agartee ammaan tana guddachaa jiru Maasha Allah qalamni kee siif haa mirgu waan gaarii siif haa barreessu ammallee fuula duratti siin jenna. Hamilee itti godhaa sirritti hamilee itti godhaa jajjabeessaa namni akkana kun jajjabeeffamuu qaba maasha Allah akkasii kanaaf insha Allah mee osoo gartee insha Allah jidduudhaan gartee ustaazni keenya qaalii fi gaariin nuuf seenanii jiranii maasha Allah ustaaz gartee yookaan gartee Sheek Kadiir Juneydi maasha Allah baga nagaan nu dhuftan isiniin jenna mee gartee osoo ajantii ajantoota keenyatti hin dabarre yaada irraa fuudhuuf akkasuma yaada isaan qaban irraa fuudhuuf duratti keenya keenya bakka salaamtaa isin haajaa ni jenna ustaaz Kadiir Juneydi falyatafaddal akka salaamtaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. ما شاء الله. Sagalee cufaa mee warri sagalee cufaa. Ishi Sheekh itti fufa. Sagaleen ni jiraame? Ni jira akka ajaa'ibaa jira itti fufa maashaallah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد يرفع الله قال الله تعالى يرفع الله الذين آمنوا والذين أوتوا العلم منكم درجات رب سبحانه وتعالى maal jedha sadarkaa cilmii dubbachuu keessatti Rabbiin warra beekumsa qabu warruma amane keessaahuu sadarkaa ol aanaadha ol fuudhaa jedha. Akkasuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aala ayata biraa keessatti hal yastawi alladhiina ya'lamuuna walladhiina laa ya'lamuun sa warri beekuu fi warri hin beekne wal qixaahii jedha. Obboleeyyan keenya hundi keessanuyyuu galatooma. Wanni guddaan asirratti sagantaa kana markaza tokkummaadhaa kana lafaa kaasee uumee bilcheessee asirra isin fide amantii teenya bareedduu walitti qabnu amantii islaamummaa tana jabeessuudhaaf tokkoffaa ofii keenyaa jabaachuu qabna ofii keenyaaf waa'ee amantii kanaa baruu qabna jettanii ustaazni keessanis isinis barattoonnis warri walitti dhuftan akkasuma keessummoonnummaan hundinuyyuu nu hundi keenyanuyyuu diinaa islaamaa jabeessuudhaaf harka wal qabannee akka rasuulli sallallahu alaihi wa sallam jedhanitti al-mu'minu lil-mu'mini kad-bunyaan yashuddu ba'duhu ba'da mu'minni walitti qabamni mu'minaa kun akka jaarmayni mukni tokko muka kaanitti hidhamee dhagaan tokko dhagaa tokkorra kaayamee akkasuma bolokkeenni tokko bolokkeeta kaaniin wal qabee mana ta'utti mu'minnis mu'minaaf ijaarsa, humna, gateettii waliif tahee akkasitti wal jajjabeessaa jedha. Kuni waan Rasuulli sallallahu aleyhi wa sallam irra nu kaahan irraayi. Obboleeyyan keenya! Wanni nuti irra jirru abbaan fedhe arrabaan haa tuqu, abbaan fedhe haa dhiisuti. Khaassatan waa'een ilmiidhaa alifa takka barachuun, akkasuma waan Rabbiin sirratti dirqama godhe tokko addaan baafachuun, waan Rabbiin irraa si dhoorge takka adda baafachuun mataan isaatuyyuu ibaadaa ibaadaa hundaa oliiti. Imaamu Shaafi'ii radiyallahu anhu rahimahullahu ta'ala maal jedhan? Sunnaa salaaturra, sadaqaa sunnaarra ilmii shari'aa baratuutu caalaa jedhan. Ilmiin shari'aadhaa yogguu waan dirqama sirratti tahe barachuu taate inumaa matammaan isiituyyuu dirqama namarratti taati. Waan kana keessatti eega amantii Islaamaa amantiidhaaf qabaanne, eega amrii Rabbii guutuudhaaf karaa jiraanne, eega hanga humna keennaatiin adeemsi keenya gara jannataa tahe, karaan jannata sanitti nama geessu dalagaadhaan duratti beekumsa. Beekumsaaf ammoo waa hedduutu barbaachisa. Tokkoffaa qalbii qulqulluu isaaf qabaachuutu barbaachisa. Lammaffaa niyyaa qulqulluudhaan deemanii murannoodhaa fi obsaan irratti obsanii jiraachuutu barbaachisa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal jedha rasuula keenyaan? Inna anzalna alayka qawlan thaqiila, jecha ulfaataadha sirratti buufnee jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Qur'aanni Rabbii kama abbaan fedhe akkanumatti bakka argee lafaa kaasee jedhuu miti. Qur'aanni qalbii qulqulluu sirraa barbaada. Hunduma keetirraahu, anarrallee, isinirrallee. Qur'aanni niyyaa qulqulluudhaan hawwii bareedduudhaan itti seenuu nurraa gaafata. Kanaafuu adeemsi ilmiidhaa ka asirratti deemaa jiru akkaan jabaachuu qaba. Hundi keenyanuyyuu waan gareetiin duratti dhuunfaa kennan adeemsa sammuu keenya irratti hojjechuun dirqama keenya. Dalagaa keenya gara tokkotti qabannee, akkasuma sa'aatii achirraa nu hafte diinaa Islaamaa kanaaf as kenninee irratti jajjabaannee, walillee jajjabeessinee, nama himmaan isaa yaanni isaa laafaadhaa akka yaada godhatu goonee, nama barnoota keessatti ammoo dandeettiin waa hubachuudha, dandeettiin dafanii waa qabachuudha nama hundaaf hin kennamu. Rabbiin akkuma bifaa fi waa hedduun ilma namaa kana wal caalchisutti dandeettii waa qabatuu keessatti illee ilmi namaa wal dabra. Haa ta'uuti ka suuta qabatu sunillee hin qabatu jechuudha miti. Ni qabata, yeroo gaafata malee. Yeroo san ammoo nuti hundi keenya nuyyuu diinaa Islaamaatiif achi baanee da'waadhaa fi barsiisuudhaan if kennuu qabna. Barsiisni dirqama sheekha yookiin ustaaza مين؟ Ustaaza Abuu Yaa'u. كيف قبله؟ كذا. عندك سناب؟ لا، مو سناب. هو عندك. لا، سناب جات. فين؟ لا لا. متأكدة كذا؟ ايه.